Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama arkafuneh jirjirtu ummatak ashti akam jirtani nagajirtani fayakisani alhamdulillahi anis nagajira galat rabbi haras video biraq abanne waliti debine jirra alhamdulillah video kunis akan kabadden debu kannago de gafikisani woronni waye muca kalesa gadise sanjilati komenti waye barisat jirtani komenti sanjalatti wanta isin barreessitan gaafii isin gaafattan isiniif deebisa dheedhufee tokko tokko akkasumas horoonni lakkoofsa akkaawuntii abbaa yookaan maatiidha lakkoofsa maatiidhaan maxxansi jettanis isiniin maxxansa kinoo akkuma na dagaletti argitan kuni akkaawuntiin kun akkaawuntii abbaa mucaati akkaawuntii baankiiti jechuudha. Akkasumas tambileetii irrattillee seensa irrattillee akkuma argita akkaawuntii abbaati jechuudha kan irra qarqaruu dandeessanii. Warroonni garagaree gruuppii jira warroonni garagareetti dabalamuu barbaadanii viidiyoo kaleessa irrattillee koomentii jalqabaa irratti viidiyoo kaleessa jedha oga seentan koomentii jalqabaa irratti linkii kaappiin godhee jira. Linkii gruuppii gareedhaa hidhame piin godhee jira. Isarra yoo tuxxani garagareetti fidee isin dabala jechuudha. Haadhaallee viidiyoo kana jalallee isiniif hin kaaya linkii isiniif hin kaaya jechuudha. Linkii gruuppiidha gruuppii qarqaarsaaf dhaabbate mucaa isaanii qarqaaruudhaaf dhaabbate kan waasaappii irraan hidhame jechuudha. Linkii fideetiin piin isiniif godha. Viidiyoo kana akkuma jala gasseentanii koomentii jalqabaa irratti linkii an kaa'u sani yoo irra gattuxxanii fidee garagareetti isin dabalaa jechuudha. Obboleewwan kiyyaa bira haa dhaabbannu warroonni dhuftanii kaleessa jechuudha. Dhuftanii keessaanis nagaafattanii ni qarqaarraa jettanii itti nu dabali jettanii warroonni itti dabalamtanillee jirtanii dhuftanii itti dabalamtanii akkasumas warroonni itti nu dabali jettanis itti isin dabala. Linkii salphamatti koomentii viidiyoo kanaa jalqabarra yoo gadi tuxxanii koomentii viidiyoo kanaa irra jalqabarra piin godha akka gadi hin banne hin allage irra raasa jechuudha. Piinii wanna linkiidha kan gruuppiidha jechuudha. Linkii an kaa'u sanirra yoo gadi tuxxan daarettii gara fidee garee gargaarsaatitti isin dabala. Akkaawuntii baankii abbaa mucaallee asirrallee isinii kaaya. Kan barbaadan gara dabalamtanii achi keessattillee yaada jiru dhageeffachuu dandeessanii yaada maatii irraallee achi keessatti waan jiru hundaa hubachuu dandeessanii lakkii sanii miti akkaawuntii irrattillee galchina hojjetta warroonni galchitanis osoo gareetti garagareetiin nu dabalamtanii baay'ee bareedaa akkaawuntii asirrallee isinii kaa'a gara irrallee hin jira fedhii keessa isinii maxxansaa asirrattillee jechuudha. Fudhattanii yeroo galchitan risiitii keessan ammoo gara garee keessaatti yoo deebistan baay'ee bareedaa dhiyaada. Inshaallah rabbiin isin bira haa dhaabbatu. Rabbiin duniyaa keessan duniyaa barakaa isiniif haa godhu. Obboleewwan kiyya abbaan keenya kun akkuma dubbatanii jiranitti ilmi isaanii tokkollee kanaan duratti deemanii karaa sana keessatti rakkatanii waan naqaba itti kutatanii hanga liqaa mallaqa namaatitti seenanii mucaasanii kan achi baasaniidha. Baheen illee achi osoo bahee bakka cinqisan keessaa yoo gammaatitti achi hin baane haa ta'u garuu harka cinqii yeroo san muddamsa yeroo san keessaa harka namaa hattu san keessaa bahee garuu inni illee achuma keessa jira ammaa fi sunuu osoo achi bahee duniyaan namaa sunuu osoo ofirraa hin kaffali abbaan kunillee ol ka'ee deeme jechuudha. Waan qalbii namaa cabsu sagalee abbaa yoo dhageessan rabbi fuula namaa afoosiin hin dhaabin. Wallaahi abbaan kun rakkatanii tarra abbaan keenya kun abbaa mucaa sanii bichaamte abbaa keenya maraadha. Har'a rakkataniin malee namni guddaan akkasitti akka otteetti lafee ottee rakkatteetitti hin jedhe yeroo nyaadhu gadi nan taruu oli nan deebi'u rarra'ee na hafee. Wallaahi hedduu yaasofni abbaadha baabaa keenya baay'ee onne namaadha jechuudha. Namni rakkatu malee fuula namaa bahee hin dhaabatu waan isa cinqeedha dhugaadha. Isaanii miti isaanii dhalan miti hammam keessi keenya nu bade viidiyoos argine hammam garaan nu raafame dhugaa baay'ee namatti dhagaama yaa obboleewwan kiyya.
wannak abnun diko hintu fatina wannak abdani birri kudani mantain wodirra yo bute birri kudani su yo holitte dufte jette rakata sanif qawoi cufti wanta ebi hintu fatina wannar ka abdani wann humni ke sandae dandaen darba dafi worwa darbachu hindandenes duai dan birada padda duai furtuwa hundati duai ammo furtuwa hundati maltuwek rabbi subhanahu wa ta'ala nama duai kudukana ke sauka دعائنا ما تقوك إبالي يوخا ربين حطوكا نغرالا في سيفي مجاسا عرق ديناساني باسو دان دعوان تايفي عرق ديناساني باسو دان دعوان تايفي قنافو يو أبولي وانكيا برهاد أبنو قدن دي سوان قخانق واق أبدا وانق أبدا نراحون نمونيكي سندن دي خواهان ريتا چوهن دان ديني دعائي دان براد أبدا أباكي نيخانا abba kenya kana nuf biranu dabada qalbi sa ta cabde tana nuf fayisa sinin jechun barbada mucan amalle sagale worabame me assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wala yanki aske zana baza kale ko na ke sama buta jirani uyara mucan no baza ni kuno dullan ساعتي رانت مني ساعتي رجلي ميافر منا في تاني كستنا إلى نينا تمني أبلي يمكو كلي كونا برارا أرجع كل يوم تلاتي وبرين كلينا سيأجيبنا كلي سيا سبا فنا نانجلي ندك قبل ما نروم سؤال كوسا كلي مش أورا بيجت مش سكلي مش آتي غري كستير كمي gari ke satti dabala mudan desani gari ijolle sisena jirti ijolle woron duftani asirani sisena jirtan jirtani heddu takanuf galato maada ulfaada sinin jechun barbaana woroni dabalamu barbaadan garagare titis woroni ijolle dabalamu barbaadani kootada dabalama kootanuf dabalama qarqara bilis opoliwankiya nuf qarqara kootanu birada badda waamicha abbaa keenyaa kana qeebala obboleewwan kiyya wallaahi hedduu akkaan qalbiin nama cabdi akkaan qalbiin nama cabdi baay'ee qalbiin nama cabdi kalee waan inni jedhee dhageessanii jirtan hamma wiixataatitti yoomallanhin kaan hin xumuramne taate kalee isin keessaa baasnaan jedhaniif mana ficcaaniititti caana ubaasanii mana ficcaanii keessannatumaa jiranii jedhe video leen gaddaalee argitaniirta video leen gaddaa rarraasaniitis mataa isaa gaggaragalchanii sibiilaan tuman qaama isaa jismi isaa duwwaa jechuudha akkuma argitanii tartassaniitti kanaaf obboleewwan kiyya xiqqoo hin jettanii hin tuffatina wanna qabdanii bira dhaabbadha kani waa harkaa hin qabnellee dhiixachuu hin dandeenyellee du'aayii nuuf godha akkuma amantaa keessaniitiin du'aayiin bira dhaabbadha du'aayiin bira haa dhaabbannu wanna qabnuun qarqarri wanni wanta waa hiixachuu dadhame du'aayiidhaan bira haa dhaabbannu isiniin jechuu barbaada qawaa kennuu hin dandeenyellee garagaree dabalamtanii du'aayii nu bira akka dhaabbattan waamicha isiniif dhiyeessina irran deebi'a ammallee warroonni liinkii lakkoofsa jettanii linki lakkoofsa nama tokko tokko maxxansuu hin danda'u sila ta'ee fi linki gareedha seensa viidiyoo kanaa koomentii jalqaba viidiyoo kanaa jalatti kaleessallee maxxanseera viidiyoo kaleessaa jalatti seensa koomentii kanaa jalatti koomentii jalqabaa irratti linkii gareedhaa fidee pin godha hin deemu linkii hin rarraasa akka hin deemnee fi koomentii barreessanillee akka gadi hin deemee fagaanne pin godha jechuudha linkii anfannisu sanirra koomentii jalqabaa irra hoo seentanii linkii anfannisu sanirra dhuftanii yoo gattuttan garagareeti isin dabala garee hidhamee kino akkuma argitan sagalee mucaallee achi keessa ergamaa jira waraabbamee mucaan erguu jechuudha akkuma dhagaa jirtan mucaa sagalee mucaa irraa dhageessan kanatti hamma wiixataatitti mallanhin galu taanaan kaleessi keessaa baasnaan jedhan fincaanoo baasan mana fincaanii keessatti natumaa jiranii jedhe yaabboleewwan kiyya baay'ee ulfaata akkan jedhaniitti akkan dhagahetti hattuu amaaraa fi suudaaniidha kan harka bu'ee jedhan
كان هم إني أرقى جرو دلتا سوداني فيه دلتا أمارة إلين والله باينا ما ديبا باينا ما ديبا باينا ما ديبا باينا ما لكوبسا ربي نوفالا فيسو ربي نتنكي كان أغيرنون هاجد ربي بيا كينا نغا نوفاكن بيا تينا بيا نغا نوفاتاسيسو غربومان بيا كينا ردغا جيتويو قلب دينا نغو داجر ميدو اي بيا كينا فيس نغا نوفو كدا يا ربي بيا تينا نغا نوبوسي كدا يا ربي غربوما تانا غهينو راقاسي كدا يا ربي بقطوما تانا يا ربي نو غهينو جدي كدا أسين قلبا ناچا أسين قلبا حتو يولين كنا هدو دو ماجرا بركة ميديا رات تسباسو جافي أرغاجرا مالي هدو كان كالي كي سايافتاني كي درباجرا نجرا كالي ميش آخانا يوباي قرشي غافتان كان دچاد أكا غرغورا موني بيكتاني كالي كي سايافتا أجي دربا خالتي غرغورا تايرتي مالي جنان وانت كان عندور سنيفي خلي نسا يوباتي دچا قرشي ملق دچا غا اما غافتان كوما ديبشنيفي كوما شنتام بري توبيات كان غافتان موچان كون اما يچو كان بربادا ما جروفي كان كيستي خلي نسا غرو يوبه كان دچا قبت وانم بيغنيف كانان خلي دورسي سن خلي دان كانان خلي دان دورسي ساجرن جچو إن شاء الله ربي نسها باسو إمي مام أباساني لفهم بويني والله ربي نمشاخنا باسي قلبي أباساني تجعبدي قلب لي بابا كينا قنج أبتساني إسان ها دي بيسو والله أبا باية كيسي كونا ركوبي نلقوبي كافي سانا قاسي ترباساني أقل في أتر ركاتي تر ركاتي مجانكو أنا مليها نقبول أني كنت لبادا يدي إذا كان جلق أبا بهي فويو لك إفتلنا الرجراء نام مرئتين باني وصو نام مرئتين تها أجدا هن ديمين أجدا هن لوقا مريهي على باني إيه يعني تقدمني هن مرئتين وصو مرئتين أبا وفي للي وفي إيه قدر فأمو دنو كاناك أباتن هن إيسان هاتا وقرو وفقلي مربي تفندم تويو وربي فقلي ديمي كان الرقاي ديمي كان الأنمي ونما ربي نصاب فقلي هاتا وقرو كفندم تو كرماتا إن شاء الله يو ربي فقلي أبدي ربي تيني بها جنيان كاناف أبلي وانكيا ميبرا هاد أبنو سنين جتشون بربادة فيديو سن رتن إيرسو غروني كا غافين كيسان غافتنيف غافين كيسان إسنيف ديبي إجل إياد إرده بيتني وروني غافي واي مباركين بيسستو أسلين بيسستو وروتا يوتوبارا غرغودان بيسستو إتني يوتوبارا غرغودان كيسان دو بيساجر كيسا فيديو غان اللي شير غولي فيجر هم ماماتي نم نادي بيسنجر غافة چون أولي أسلين نجلان دو بني مبارك لكو سسان قبو إجولي يوتوبارا يماني اللي جولي باي يدا كيسان إرغي فيجر إفي بيساني كيسان دو بيسجر نمني توكوها غاماتي نمنا نجا نا ديبس هنجرو يونا ديبس نيف غرو نيالا جرا يونا ديبس نيف نيالا جرا اكاسماس غافي كيسا اني برا هروني كرا توك توكي تي ارت توجد يوك اوكا مكباتي ان توك توكي انقابو يو بولي وانكي ان توك توكي انقابو انفايا دمو ان توك توكي قنافي وروتا برباد دنيف وروني برباد دنيف فيديو كان جيتشو دا غرا غري تي دبلمتني فيديو كيساني سون بربادا كان ورن دكوسكي قبد ورن توك توكي قبدني كيساي سون دوبستا فيديو سيني في نيركا ارتو جچو ندنديسن ان توك توكي قام ان توك توكي فايي دمو ابلي وانكيا خانا في وروت يوتيوبر غرغودا يا لان جرا همما نمني نجلا دوبات هنجرو ان شاء الله يو نجلا دوبتني نيجالا جرا أما غرو غرو نكيا دندين أنا اللي وطري أسرتي دبتي أسرتي في دي سبب خانان نمني لما اللي وكان في دي كرقار سقان سبب خانان نمني لما سطفيه وكان كرقار تاي كرقار ساي لم تيوان تاتي في قناة في وبلي وانكي يا فيديو سين رتي لي رسو هم بربادو روني غافي براك أبدا وانتي غافي سين التأيو جراتي كومنتي كي سخون دا يوني سخطة وانتي كومنتي كي صندوق كومنتي جلتي يارك أبداني في كي كم سجرولي نافقايا دا
yoo isinitti balleessee yoo isin jeeqe yookaan yoo isin waan isin jibbisiisa dalagaa jiraadhes lakkoofna kanarraa deebinaan jedhaadhaan gorsaa isiniin jechuun barbaada. Yoo isinitti balleessee ijaaf qalbiirraan hambisaadha. Inshaallah viidiyoo biraatti hamma walitti deebinutti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Nadagaleettiin argitan kun akkaawuntii abbaati, akkaawuntii baankii kan abbaati. Akkasumas seensa taambileetii gubbaatti illee isiniif kaa'ee jira. Kun akkaawuntii abbaa nadagaleetti argitan kana jechuudha. Kan baankiidha.